Obboleeyyan kiyya, daawwattoota keenya, daawwattoota kheyridha. Insha Allahu ta'ala share godha, hin bakhiilomina, invite godha, share godha. Insha Allah sagantaan irraa Rabbi subhanahu wa ta'ala yoo fedhe كيف كان يتعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع زوجته، ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkamitti warra isaa waliin jiraatu turedha. Insha Allah invite godha, share godha, nama walii afeera. Insha Allah ni eegallaa. Hagasuu sagantaa tana haga eegallu bohaartii nashiidaa qabnaa, insha Allah ta'ala. Baarakallahu fiikum. Ar'aan tana ergamaan Rabbii jaalala warra isaatii qabu, warra isaatii wajji maal dalaguu ture ilaallaa. Itti wal afeeraa. Jazaakumullahu khairan. زوجتي أنت حبيبتي أنت تضيق بي الحياة إذا بها يوما تبرمت، فأسعى جاهدا حتى أحقق ما تمنيت. هنائي أنت، فلتهني بدفء الحب ما عشت، فروحنا قد ائتلفا كمثل الأرض والنبت. ويا سكني وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، فيا أملي ويا سكني ويا أنسي وملهمتي، يطيب العيش مهما ضاقت الأيام إن طبت، أيام إن طبت. أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت. Insha Allah Rabbi subhanahu wa ta'ala yoo fedhe egaa akkuma beeksisa goonee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah akkuma gartee beeksisa reefu goonee jechuudha, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wa ala alihi warra isaatii fi washabihi sahaboota isaatillee nageenyi isaanirra haa jiraatu. Duuba arraan tana ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam jaalatamaan akkaataa haala inni warra isaa waliin jiraatu ture akkami, haalli keenya hoo akkami jechuu. Sagantaa dabarte keessatti fuudha irratti dhiira kakaasu, akkaataa dhiiratti gartee fuuni maaliif karaa ta'e, sagantaa duraa irratti fuuni wanni karaa ta'eef dubbanne, viidiyootaan laalachuu dandeessan. Itti aansee akkasumatti gartee namni xaaxaa fuudhaa danda'e, namni fuudhuu danda'e, ta heerumuu dandeessulleen haa fuudhu, haa heerumtu jennee ture. Sagantaa sadaffaa irratti namni gartee sadaffaa irratti namni na yaadachiisa. Sadaffaa irratti filachuu, dhiirtinis dhalaa isaa taatu filachuu, dhalaanillee dubartiinis dhiira isaa taatu filachuu jennee ture. Arra duuba كان رسول الله صلى الله عليه وسلم irra caalaa namaa, ajajaa duniyaa tanaa, wayta masgiida dhaqe ka imaama masgiidaa, wayta waraana bira dhaqe ajajaa waraanaa, wayta sahaabaa isaa bira dhaqe mu'allima isaanii, wayta Rabbi biratti amanamaa wahyii samiidhaa, jaalatamaa nama hunda biraa ka ta'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hujii dila tana qabaachuu waliidhaan akkamitti warra isaatii waliin jiraate sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni ta'e، يقول لعائشة رضي الله عنها أمهات المؤمنين. Rabbi isiirraa haa jaalatu. Aayishaadhaan waan ja'uun annii ja'anii bar yaa Aayish bar maqaa isiitu bareechee yaa Aayish laal bareechee yaama. Ani waytan warra kiyya yaamu haadha mana kiyyaa yaamu akkamitti yaamaa? Ani amma akkamitti yaamaa? Isin hoo akkamitti haadha mana keessanii yaamuu qabdan? Atilleen ta dubartii takkaa ta dhalaadhaa jaarsa kee akkamitti yaamuu qabda? Abbaa Mahammad yoo ta'e Abbaa Mahammad jetteetuma yaamta. Mahammadiyyee aqqolaammaxxee gaalaal bareechitee tolchitee fi saboo jaartii tiyya hagana hunda na jaalatti mooraalii ja'uun manaa ba'ee sii gala. Abbaa Mahammad ni dhuftamoo? Ni rafna yoo akkatti taate. Abbaan Mahammad dubbii balleessa gartee dubbii tolchi. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nu caalaa bar. Ka wahyiin samii itti buutu. Ka Jibriil isa bira dhufu Aisha wayta yaamu yaa Aish Humeyraa diimtuu tiyya yaa adii tiyya yaa diimtuu tiyya jaan yaa bareedduu tiyya. Saboo jaalaluma kana maa isarraan barree akhi. Maa nu cinqitan maa musalsala hindii ilaalatuma asii fitnaa nu keessan. Maal jaaniin amma ka Turkii tokko ZTV dhufe maal jaaniin ka Turkii san. Qaanaa ah yaa rabbi qaanaa san nurraa qabi jennaan. Qaanaa laalanii jaalalti akkas seeti isiin wayita qaanaa laaltee mana dhuftu jaalala akkasii barbaaddi. Laal shuf nuti ammoo jaalalti tan kan nuti irraa laallu eenyurraayi sallallahu alayhi wasallam wamaa arsalnaa rabbii subhaanahu wa ta'ala maal jeen wa innaka la alaa khuluqin aziim haala bareeda irra si ergine jeen jaartii isaa warra isaa bira wayita dhufe akkamii waliin jiraatu ture ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam bar ni jaalannaa Jiruu hunda nuu ibsee bar. Mana keenya keessa wayita mana fincaanii seennu akkami seenna? Wayita baanu akkami baana? Wayita warra keenyaa wajji idaamnu akkam jenna? Wayita fixanne hoo akkam jenna? Maal jennee kadhanna? Mee abbaan haati akkana nama ni barsiisanii? Jaalalallee bar isaan nu barsiise. Yaa Aish jaanii bar. Yaa Aishaa too jeen. Innii laa a'lamu idhaa kunti annii raadiyah wayta ati narraa jaalattu wayta ati guyyaa ati na jaalattu bar nin beeka jeen ergamaan rabbi salla wa idhaa kunti annii gaadiba wayta ati narraa dallansuu qabdu wayta narraa aara qabdullee nin beeka jennaani amaa idhaa kunti annii raadiyah bar ati jeen yaa Aishaa tiyya bar jaartii haadha manaa bareedduu ta'e qashtii jettanii ni miisina warri magaalaa qashtii ta'e san wayita yaamtullee bareechuu qabdaa bar. Maali jennaani mana keessaa isii hojii jiraatta alaa miti alatti qashtii habiibtii jettee mana ol deebinaan hin jiru zeeroo. Ergamaan rabbii wayita ati narraa jaalattu jeen fa'innaki taquuliina ati ni jetta jeen laa wa rabba Muhammad rabbii Muhammadiin kakadheetta jeen wa izaa kunti annii gaadiba wayita ati narraa aara qabduu kan hin beeku laa wa rabba Ibraahim alayhi salaatu wassalaam rabbii Ibraahimiin kakadheetta yaa Aish jeen bar wayita yaamu yaa Aish bar bareechee yaamaa bargaa ha maqaa abbaa mana keetii bareechi atis atis maqaa haadha mana keetii bareechi Yoo aara biraa wali qabaatta wali fayyaa obboleesso. Bargaa namuma aara wali qabuuttu maqaa waliin bareechine. Yoo ammoo jaalalti sun durii irraa kaastee haga miishoo haga xumuraa deemuu feete jaartii tee hadiisa kana rawaahu Muslim. Muslimiittu gabaase. Hadiisaan keessatti wanni agarru ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaartii isaa akkaataa itti waliin jiraatu ture. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaalala isaaniitillee warra isaa jaalala isaa qaban ta inni qabuufillee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam.